بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد، بلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakkuma jirtanii Rabbiin سبحانه وتعالى nagaa isinitti haa ta'u, fitnaa zamanaa jalaa Rabbi najaa isin haa baasu. Eega gartee Rabbii keenya faarfannee, nagayaa fi rahmata ergamaa Rabbi irratti عليه الصلاة والسلام, namni sagalee tiyya dhageessu ergamaa Rabbi irra salawaata buusi. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد. إن شاء الله guyyaa har'aan tanaa yaadachiisa, akkasuma gartee waan namarratti namni garii taphaafis jiru, beekamtiifis jiru, namarratti wal fakkeessu sanirraa deebisaa kennina. Wanni guyyaa har'aan tanaa irraa dubbannu, takkaa wal yaadachiisnu, takkaa'u deebisaa irraa kenninu, namni hedduun ni dhageessa, ما فرطنا في الكتاب من شيء. Rabbiin سبحانه وتعالى quraana kana keessatti ما فرطنا في الكتاب من شيء, quraana kana keessa humaa takka hin hambisne, waa hundaa'uu himnee jira, quraanuma kanarraa wanni hafi tokkolleen hin jiru Rabbiin jedhee jira. Tanaaf gartee nuti hadiisa ergamaa Rabbiittiin haajamnu warra ji'uuf. Dhuguma gartee aayanni kuni akkuma isaan fassaran sanitti, aayanni kuni wanni nuu kennu gartee akkuma isaan baanan san, dhuguma gartee nuti akka Rabbiin سبحانه وتعالى hadiisa ergamaa Rabbitti nuti hin haajamne, quraana qofa jala akka deemnu shari'aa teenya Rabbiin nuuf godhe jechuudha. Dura irratti ayata tana sirreessina. San booda immoo shari'aan teenya quraanaa fi hadiisa tahuu ragaa walii kenninaa jechuudha. Dura irratti ayanni wanni irraa dubbachuu jirtu, Rabbiin سبحانه وتعالى suuraa An'aam keessatti إنما يستجيب الذين يسمعون jedha. Ayata lama of duuba deebinee yoo laalle, Rabbiin سبحانه وتعالى akkana nuun jedha. إنما يستجيب الذين, yaa ergamaa Rabbii, إنما يستجيب الذين يسمعون, warri gartee qaalii ta'e godhanii si jala hordofanii sitti amananii waan Rabbiin itti si ajaje ergaa ta'e fudhatan, إنما يستجيب, warri si owwaatan, yaa Nabi Muhammad, الذين يسمعون, isaanuwwan gartee dhagahan sani, سماع تدبر وتأمل, warra gartee dubbii ta'e waan qur'aanaan dhufte kana, ergaa ati itti dhufte tana gadi lallaalee warra qalbiidhaan xiinxalee fudhatu sani. والموتى je, isaanuwwan du'anii gartee arra aakhiraan hin jirtu jaanii qajeelfama kee fudhachuu didanii risaalaa teetitti osoo hin amanin warri du'e suni. Gartee tafsiirii bakka tanatti الذين أعرضوا, warri gartee yaamiinsa kee hin qeeballe, warri sirraa hin fudhanne ergaa ta'e, yaa Nabi Muhammad. والموتى gizee jedhu, warra du'ee ka qabrii seene san qofa osoo hin taane, warri ajaja ergamaa Rabbii didee qaalii isaa hin fudhanne, shari'aa Nabi Muhammad jalallee hin deemne jechuudha. يبعثهم الله, Rabbiin سبحانه وتعالى guyyaa qiyaamaa isan kaasuu ta'a. ثم إليه يرجعون. Eeganaa hundinuu deebiinsi nama hundaatu gama Rabbii سبحانه وتعالى ta'ee jiraa jaa Rabbiin. Itti aansee maal jaa Rabbiin سبحانه وتعالى؟ وقالوا, ni ja'an, isaanuwwan kafranii ajaja kee fudhachuu didanii shari'aa tana jala deemuu didan siin ja'an warri ormi kafre kuni, وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه, maal qaba silaa gartee ragaan aayata ergamaa Rabbii tahuu, dhugumaan Rabbiin isa ergachuu, isa jala deemuun qaalii ergamaa Rabbii jala deemuun tahuu gartee silaa gartee aayataan ragaa wahiitiin, mucjizaa wahiitiin silaa nutti dhufe maal qabaa? Aayataan maa nutti hin dhufin من ربه, Rabbii isaa bira? قل je'in, yaa nabii kiyya Muhammad, إنما الآيات عند الله. قل إن الله, Rabbiin dandahaadha je'in, قادر, قل إن الله قادر على أن ينزل آية, akkuma isaan barbaadan kanatti aayata wooma isaan ragaaf barbaadan hundaafuu Rabbiin isii buusuu ni dandaha. ولكن أكثر الناس لا يعلمون, garuu immoo irra hedduun namaa Rabbiin dandayuu isaatii fi wahuma isaan ragaafuu gaafatan kana an dhiyeessuu akkaan dandahu Rabbiin سبحانه وتعالى namni hedduun hin beekuu jaa Rabbiin. Itti aanseeti aayanni tuni ta dhuftu. Lalama, wanni irraa dubbachuu jiru maali? Qaalii ergamaa Rabbii godhuu, warri mu'mina ergamaa Rabbii jala deemee fi warri kaafira gartee ergamaa Rabbitti kafare. Akkasuma akkasii miti. إنما يستجيب الذين يسمعون. Wal mawtaa yab'athuhumullah warri gartee qaalii ergamaa Rabbii dide isaan du'aa je'ee yaame Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aakhiraan hin jirtu ja'aniimi ati ergamaa Rabbiiti miti sin ja'aniimi ee guyyaa qiyaamaa gartee sun kaasuufin ta'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala firdiifin jazaadhaafin guyyaa qiyaamaa fiduuf ta'a. Thumma ilayhi yurja'uun hundinuu warri sitti amanellee warri gartee si kijibsiisellee gama, gama Rabbi subhaanahu wa ta'ala deebi'uuf ta'anii galata hojii isaanii arkachuudhaaf jee Rabbiin. Eegana ammoo ormi kafre kun ni ja'ani lawlaa nuzzila alayhi aayatun min rabbi odoo aayanni tokko aayanni akkam fa'a suuraa Israa keessatti ergamaan Rabbi waa hedduudha gaafatan. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا مالف لغا غرتي أكنا لفقد دويتي لغني مالف سين دوهين Maaliif masnoolee adda addaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif hin kennin? Ati yoo dhugumaan ergamaa Rabbii taate jedhaniin. Aayata biraa keessatti waqaaluu lawlaa nuzzila alayhi aayatun silaa aayanni waan ragaaf mee maal fidanii? Maal qabaa siin ja'ani? Qul inna Allaha je'in yaa Rabbi yaa ergamaa Rabbi inna Allaha Rabbiin dandayaadha je'in qaadirun alaa an yunazzila aaya wahuma gaafatan hundaahuu Rabbiin godhuu ni danda'a. Walaakinna akthara naasi laa ya'lamuun. Je'ee geeyseeti Rabbiin aayanni amma gartee warri Qur'aana qofa jala deemna hadiisa ergamaa Rabbii jala hin deemnu je'u aayanni isaan daliilfatan eegasiihi dhufa laal akka ma'anaan sirri sii galuufin duubarraa deebi'e duba qalbiin nu wajji jiraadhu maal ja'a aayanni wamaa min daabbatin fil ardi wannummaan lafarra deemu alladhii yadubbu fawqa al-ardi wannummaa lubbuu qabu ka gartee dachii tana gubbaa deemu wamaa min daabbatin fil ardi dachii gubbaa walaa xaa'irin yaxiiru bijanaaxeehi gartee shumbirroon wannummaan gartee goflaan balali'u kamiyyuu jee rabbiin subhaana wa ta'ala illaa umamun amthaalukum yoo uumaa akka keessanii tahe malee hin taanee jee rabbiin subhaana wa ta'ala Akkam? Akkumaan isinii kana uume ilmaan Aadam. Isiin kanaa uume isaanillee uume uumuma kiyyaa isin lachuutu. Akkumaan isaan uumettiin isinillee uume akkumaan isaan sooruttiin isinillee sooraa jee. Maal wahuma addunyaa tana lafa tana gubbaa deemu ka lubbuu qabu. Jawwee jee waan lafarra gartee gangalatu waan miila baasee deemu waan gartee okkolu waan miila tokkoon deemu waan miila lamaan deemu wahuma rabbiin uume wamaa min daabbatin fil ardi dachii gubbaa haya ka dachii gubbaa hin ta'in ka balali'u hundaahuu uumaa kiyya hunda illaa umamun amsaalukum yoo fakkii akka keessanii tahe malee hin taanee jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala eegasii jee maa farraxnaa fil kitaabi min shay Ah, amma itti dhufne gaa. Maa farraxnaa fil kitaabi ay fi lahu fi lawhil mahfuuzi fidi ati. Maa farraxnaa fil kitaabi min shay'ii tana bakkuma irraa fidde fidiiti. Gartee ati mufassira kamtu tafsiira kam keessatti wa inni kuni tafsiirri kuni qur'aanaa ka jiru hin jiru tokkolleen hin jenne. Qurxubi, Xabari, Ibnu Ashuur, Ibnu Kathiir Tafsiirri hunda deem laali mee. Maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in. Qur'aana kana keessa osoo hin taane lawhal mahfuuz keessatti wahuma takkallee nan bisne jaaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waa hundaahuu qadaraa fi yeroo fi waa hunda isiitiin wajji kaayetiin jiraa jee Rabbiin. Kana aayata kana fuudheeti namni maal siin jaa Rabbiin Qur'aana keessatti maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in je'e. Haya yoo akkas ka jiru taate yoo Qur'aana kana ka ta'u ta'e ebar yoo Qur'aana kana ka ta'u ta'e maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in yoo Qur'aana kana ka ta'u ta'e mee ati waa'ee waa'ee jawwee waa'ee waraabeessaa waa'ee leencaa waa'ee karkarroo haa karkarroollee mee ati uumaan hundi dubbatamee as keessatti maqaan dhahamee maqaan dhahamee dubbatamee jira. Eega aayanni kun maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in jechuun yoo qur'aana ka ta'u taate qur'aanatti baane rabbiin hayaa wanni hundi maqaan dhawamee qur'aana keessatti hin dhawamne abadan mee arbaasi. Maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in jechuun lawhal mahfuuz keessatti waa hundaahuu dubbannee geeysine jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Uktub jeen qalamaan Rabbiin. Qadara waa maraa yeroo fi waa hundaahuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala lawhal mahfuuz baanaa jechuudha. Malee akka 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 gartee gariin namaa siin jedhu kanaa miti. Sirti waliin fakkaatin aqiidaadha dubbiin dubbii aqiidaati. Sitti waliin fakkaatin. Amma fakkeenyaaf lafaa kaatee namni tokko yoonii fi muuziqaan haraama jetteen mee Qur'aana keessaa bakka haraama jiru muuziqaan naa fidi yoo jee namni kun jaahila homaa takka hin galleef. Hin galleef itti yaana. Yoo aayata kana daliilfate maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in jee lawhal mahfuuz baanaa je'in. Aayatuma kana qabatee akkas godhataa beekte namni. Haya kottu gama sunnaa ergamaa Rabbitti alayhi salaatu wassalaam deebina. Sunnaa ergamaa Rabbii hadiisa qabachuun hadiisa jala deemuun dura amantii teenya nuti laga lamarraa waraabbanna. Qur'aanaa fi hadiisa jedhama. Qur'aanaa fi hadiisa ja'amaan siin jedhe. Hundinuu jecha jecha Rabbiitii fi jecha ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Isa lameen kana gartee laga kanarraa qicanna shari'aa teenya nuti. Isuma Qur'aana buusee Qur'aana keessatti gartee dubbateetu akka ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam jala deemnullee nu ajaje. Wa axiicu Allaha wa axiicu Rasuul. Yoo gartee Rabbii qaalii godha ergamaa Rabbiitis qaalii godhaa jedhe. Falaa warabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara beeynahum. Hanqa gartee waan isaan jidduutti taatee mudatte hundahuu gartee ati firdiidhaaf yoo atii kana si qabatan malee hin taane koottu yaa ergamaa rabbii nu jiddu murteessi ja'anii murtii teetiin yoo deeman malee isaan kun wallaahi hin amannee ja'a. Eenyu akkana jiru? Rabbal aalamiina. Kanaaf namni Qur'aana qofan daliilfadha siin jedhu Qur'aana qofa illee jala deemutti hin jiru. Silaa Qur'aana qofa jalan deema je'e Qur'aanni akkitti isa ajaju ergamaa Rabbii jala deemi ja'an. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha war rasuul yoo dhuguma sanin Allaha jaalattan fattabi'uunii koottaa na jala deemaa je'iinii. Laal yoo dhugumaan ergamaa Rabbii yoo Rabbii dhugumaan ka jaalattan taate kottaa na jala deemaa je'iinii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf ati jaalalti ati Rabbiif qabduu fi Rabbiif oggoluu fi Rabbitti amanuun kee kan guutamu gaafa ergamaa Rabbii jala deemtee jechuudha. Shari'aan teenya laga lameen kanarraa qicanna. Tokkorraa hin qicadha. Tokko immoo nan galchuu hin furadhu. Wahuma Qur'aana Rabbii keessa jiru qofa jalan deema yoo ka jedhu taate namni sun Qur'aana qofallee jala deemutti hin jiru. Qur'aanuma qofallee silaa jala deeme gaariidhaa mi? Qur'aanuma qofallee jala deemutti hin jiru. Maaliif ni beektaa? Rabbiin Qur'aana keessa nuun ja'a gaa wamaa yanxiqu anil hawaa. Ergaan Rabbii waan fadhii lubbuu isaatirraa hin dubbatu bar ergamaan Rabbii qoodni sheeyxaanaa baqeeffamee gaafa ergamu bar Jibriil bar dhiqee qoma isaa dhiqee bar maal keessaa dhiqan ni beektaa ergamaan Rabbii wasakaa mitii bar. Qooda sheeyxaanaati. Waan silaa sheeyxaanni gartee fadhii lubbuu isaa waa'ee fadhii lubbuu isaa ergamaa Rabbii hin dubbatu bar. Ergamaa Rabbii dubbadhuu Rabbiitiin dubbataa bar. Wa uutiitu jee ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam niin kenname wal qur'aana qur'aanaa fi wa mithlahu fakkaataa isaatiin kennamee jee Rabbiin subhaana ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Fakkaataa isaa qur'aanaa fi fakkaataa isaatiin kennamee jee. Fakkaataan isaa maali? Hadiisa jechuudha. Hadiisa ergamaa Rabbii jala deemuudha jechuudha. Wadhkur maa yutlaa fi buyuutikunna min aayaatillaahi wal hikma. Rabbii subhaanahu wa ta'aala ummaa teenya haadholee teenya gartee beerreen ergamaa Rabbii ajajee maal jedha? Wadhkurna dubbadha. Mu'minaaf gartee gabbahaa dubbadha. Maa yutlaa fi buyuutikunna waan gartee mana keessatti ergaan Rabbii isinirratti qara'u. Li'annahu shari'aa waan ta'eef gabbahaati dubbadhaa je'ee Rabbiin suuratul Ahzaab keessatti ummaalee teenya ajaje. Waa garii ergamaan Rabbii yoo mana keessa qofatti illee ka godhu taate tanaaf ummaan teenya Aayishaan hadiisa hedduu Aayishaan galmeessitu keessatti waan gartee haawwan ergama haawwan keenya gartee ummul mu'miniin hunda isaaniirraa Rabbi haa jaalatu wanni isaan himan baay'ina waan ergamaan Rabbii mana keessatti taate sunnaalee ergamaa Rabbii San qabannee bar nuti shari'aa jala deemaa jirra. Rabbiin dubbadhaa jeen mu'minaaf gabbaati. Li'annahu ergamaan Rabbii jechi inni dubbatus hojiin isaatis wanni inni iqraara godhe sabachiise akkana jechuun laalee itti dhiise dubbii takka hundinuu shari'aa. Hundi wanni inni ajaje, wanni inni irraa dhoorke, wanni gartee inni laalee itti dhiise sunis shari'aa. Sunnaan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa jala deemuun tokkoffaa gartee laga shari'aa irraa waraabbannu Qur'aanaa fi hadiisni tokko qofa fudhatee namni tokko yoo tokkoon dhiisa jee shari'aan isaa guutuu hin taatu. Shari'aan isaa guutuu hin taatu. Akka itti hin taaneen si garsiisa ga'a. Akka itti hin taaneen si garsiisa. Kootu na hojji. Qaamaa qalbiin na hojji deema. Wanni beekuu qabdu. Qur'aana Rabbitti dalaguu hin dandeessu yoo hadiisa ergamaa Rabbii jala hin deemin. Maaliin jee? Qur'aanuma gartee ani amma fakkeenyaaf namni tokko Qur'aana qofan furadhaa. Hadiisa nan galchuu yoo nun jee akkam goona? Aboo Qur'aanuma qofa jala deemuu feetaami? Ee Qur'aanuma kanattuu dalaguu hin dandeessu. Hanqa hadiisa ergamaa Rabbii jala deemtutti akkamitti ragaa fidi? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti wa aqiimu salaah jedha. Salaata gadi dhaabaa nuun jee. Yeroo tam salaan? Meeqa salaan? Raka'aa meeqa isiin? Wanni salaata keessa jennu hoo maali? Maal jenna? Kanuma dhaabbannaa? Ni teenya moo ni kaana? Akkaataan itti salaannu akkaataa kamiin siin jee? Mee ati bar Rabbiin Qur'aana keessatti wa aqiimu salaa jeemi fakkeenya tokko qofan sii fuudhu jira bar. Salaata gadi dhaabaa jee Rabbiin. Akkasuma akkasii miti. Yeroo tam salaannaa, salaata keessa maal jennaa, akkami sujuuda buunaa, akkami gartee attahiyyaata teenyaa, akkami rukuu'a bu'uun, rukuu'a bu'uun akkami? Maal jenna hoo rukuu'a keessa, sujuuda keessatti hoo maal jenna? Yeroo tam salaanna hoo salaanni meeqa, raka'aa meeqa qaba, shuruuxa meeqa qaba, arkaana meeqa qaba? Mee fidi Qur'aana Rabbii keessa. Tanaaf namni tokko yoo gartee yoo gartee yoo gartee siin jee ani hin furadhu qur'aana rabbii malee hadiisa hin furadhu siin jee qur'aana rabbii fudhachaa hin jirtuu jennaan. Li'annahu qur'aana rabbitti dalaguuf dirqama qur'aana hadiisa ergamaa rabbiitu si barbaachisa. Fakkeenya tokko qofan sii kaasee bira dabra qabxiin hedduu waan taateef. Salaata aqiimu salaa jee use rabbiin salaata gad dhaabaa jee akkaataa hunda ergamaa rabbii sii hime himeellee agarsiiseellee nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam nun jee salluu kamaa ra'aytumuunii usallii akkaan ani salaatu kana gartee fakkaataa kiyya kana akkana salaataa jee nu biraa kute nabiin alayhi salaatu wassalaam. Gaafa hajjii godhu hajjatul wadaa gubbatti gartee ani amata dhufu hajjii waan isin wajji godhu hinatti hin fakkaatuuti. Khudhuu annii manaasikakum aboo akkaataa hajjitti godhan narraa qabadhaa arraan tan. Hajjii ergamaan rabbii godhee hajjii dhuftu isin wajji godhuu dhabuun malaa du'uun malaa jechuu bara. Aboo akkaataa hajjii khudhuu annii manaasikakum narraa qabadhaa. Qur'aana Rabbii dalaguu feeta? Ergamaa Rabbii sunnaa isaa jala deemtaa jechuudha. Akkana guutamti shari'aan siif. Akkana sii guutamti. Waan gariin namni gartee beekamuudhaaf, takkaahuu gartee ajandaa uumuudhaaf, gartee waan inni jee dhugaadha sheekkan takkaa ustaazan gartee deebisaa kana yoo arkuu dhabdellee sitti wali hin fakkaatin. An arraan tana wanni dubbachuun dirqama natti godhe maal beektaa? Dirqama waan kana bayaan sun namni hedduun tokko akkasuma so'uu jira hoo wayi qur'aana keessa wayi jiraa isiin jaa. Qur'aanatti dalaguudhaaf dirqama sunnaa ergamaa rabbii jala deemuu qabda. Hayaa koottu kan biraa. Kan biraa. Sunnaan ergamaa rabbii hadiisni yukhassisul qur'aana. Ni khobxeessa waa garii waan gartee qur'aanni waliigala godhee dubbate khobxeessa dhufee. Fakkeenyan sii godha gaarrallee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa beektaa? Hurrimat alaykumul meyta. Meytaa nyaachuun isinirratti haraama godhamtee jee Rabbiin. Meytaa jechuun maali hoo? Meytaa jechuun waan osoo ati hin qalin ofii isaatii du'e. Akkasuma akkasii miti. Rabbiin suuraa Maa'idaa keessa maal jee? Hurrimat alaykumul meyta. Walii gala godhee dubbate. Meytaan waan ofii du'e gartee ifii isaatii du'e nyaachuun meytaa haraamaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haya koottu ati atiin qur'aana qofan jala deema jiru qurxummii maa nyaattaati? Qurxummii maa nyaattaan si jee eenyu qurxummii nyaachuu qurxummiin bar bishaan keessaa gisee baafte ni du'a. Akkasumaami Maa nyaattaati qurxummii? Qurxummii maa nyaattaan siin jee? Ni beeyta gaa akka ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam Qur'aanni meeytaa hin nyaatinaa jee waliigale godhee dubbate. Ergamaan Rabbii dhufee keessaa baase jechuudha. Keessaa baase. Maal samaka qurxummii nyaachuu ni tahaa jee nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maal jee nabiin alayhi salaatu wassalaam uhillat lakum meeytataani. Waan ofii isaatii du'e waa lama nyaachuun ni dandahamaa. Assamak qurxummii akkasuma gartee billaacha ambaxxaa kana ambaxxaa waan kana lamaan ofii isaanii du'anii bara ati ati qalee ati qaqqabee qalee Qurxummii qoy gaafa bishaan keessaa baafte osoo lubbuun itti jiru irraa morma sii muranii gizee magaalaa bittu ati. Laa ofii isaaniitiin du'an. Ruuhiin irraa baati bishaan keessaa baanaan. Awwaannis ee awwaannis. Ambaxxaa awwaannis. Abu Samaraddiin galatooma jazaakumullahu khayr. Awwaannis. Waan laman kana halaal isinii godhamte jee Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma dhiiga gartee dhiiga dhiiga nyaachuun dhoorkaa. Wakabidin jee Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkasuma gartee dhiigarraa immoo gartee tiruu nyaachuun isin halaal godhamte jee Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Mee ati mee ati Qur'aana baniiti Qur'aana Rabbii baniiti bakka qurxummii nyaadhaa joo fidi ati. Qurxummii gartee ofii du'e meeytaadhaami. Waan laman kana halaal isinii godhe jee. Tanaaf Qur'aanni Qur'aanni waa garii waliigala godhee dubbata. Naa qabadhu. Waa garii waliigala godhee dubbata. Hurrimat alaykumul meeytaa je'ee hunda fakkeessee biraa deema. Aammii godhe jechuu. Ka dhufee khaasii godhu eenyu? Hadiisa ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Waan kana malee nuun jaa ergamaan Rabbi laal. Tana malee jee keessaa baasa. Ni kopxeessaa jechuu. Haaya, hadiisa ergamaa Rabbitti dalaguu ammas wanni dirqama sitti ta'uuf maali ni beektaa? Shari'aan tee sii guuttamuuf islaama dhugaa ta'uudhaaf akkasuma qur'aanuma gartee an qur'aana malee hin fudhadhu jettu kana qur'aana kanaahuu gartee fudhachuudhaaf hadiisa ergamaa Rabbii fudhachuu wanni dirqama sitti ta'uuf ni beektaa kabraa? Li'anna sunnata lahaa tashriicun mustaqil. Maalin jee? Hadiisa qofa keessatti shari'aan gartee dhufteetu jira. Kana jechuun waan ergamaan Rabbii qofti jeetu jira ka Qur'aana keessa hin jirre. Qur'aana keessa hin jiru qofti gartee Qur'aana keessa hin jirreen gartee daliila sii ta'uu hin danda'u. Qur'aanaatu si ajaja akka ergamaa Rabbii jala deemtu akkasuma akkasii miti. Axiicu Allah wa axiicu Rasuula jee dubbatee bara. Jala deemaa jee nabii kana. Falaa wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara beeynahum. Waan isaan jiddutti arkame hanqa murtiif gartee si filatanitti isaan kun hin amannee jee. Gaaf kana ergamaa Rabbii jala deemuu nu ajajuutti hin jiruu? Hayaa gaa waan hadiisa qofa keessatti dhufeetu jira. Fakkeenyaaf intala takkaa fi adaadaa isii takkaa'uu haboo isii waliin fuudhuun shari'aa amantii Islaamaa keessatti dhorka. Shari'aa amantii Islaamaa keessa dhorka. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam nuun ja'a. Laa yajma'a bayn tokkoon keessan gartee waliin hin fuudhini. Bayna almar'ati wa ammatahaa. Akkasuma gartee wa bayna almar'ati wa khaalatahaa. Intala takkaa fi haboo isii waliin hin fuudhin. Intala takkaa fi adaadaa isii waliin hin fuudhin. Obboleettii abbaa obboleettii haadhaa jechuudha. Mee ati Qur'aanuma jalarraa hanqa gubbaa laaliiti waan bakka ilmoo fi intala takkaa fi haboo isii intala takkaa fi adaadaa waliin hin fuudhinaa jiru ar baasi mee ar hin jiru hin jiru nu ajaja gaa dustuuraa bar Qur'aana jechuun dustuuraa bar dustuura jechuun namni seera barattan namni seera barattan ni beektan sirritti dustuura jechuun heeraa bar seeraa miti Heera, seerri, heerri seerara guddaami. Heerri gizuma takka tumamaa bar. Kun heera keenyaa bar. Laal aqiimu salaa jee biraa dabra khalaas. Ergamaa Rabbii jala deemii siin jee khalaas. Hanqasuma wanni irraa laallattu ati. San booda waan ergamaan Rabbii siin jee gaggodhattee fudhattee jala deemtaa jechuun shari'aa jechuun akkasi. Faashina zamana kana bee namni hedduun irraa deebisuu dhabnaan ani mee quraanuma keessaa natti fidii. Shubhaa gartee shubhaa bal'inaan itti guyyaa biraallee dubbanna rabbi jee kuni gartee yaada warra gartee tanwiira jedhamu tokko jira warra yaada fikraa gartee fikraan tuni nu qofa bira dhuftiin seena nu qofa bira dhuftiin seena biyya hedduu balleessite biyya wanni yaadni kun seene hundinuu booddeen isii ilhaada Booddeen isii kufriidha. Namni gama kufritti oofan. Li'annahu ati amantii Islaamaa amantii Islaamaa yatahaddaak Qur'aanni amantiin Islaamaa bar tahaddii si godhaa bar ar fidii jaa bar Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Mee aayatuma Qur'aana akkanaa tokko mee fidaa nuun jaa bar Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Hin dandeessu ati. Amantii Islaamaa ala teessee Islaama irratti gartee shubha fiduu hin dandeessu. Ni dadhaban warri gartee amma dura hir'ina irraa himna jedhan shari'aa amantii islaamaa ni dandhaban. Duuba hoo maarra walii galan beektaa? Nama islaama tahee islaama tahee utubaa lameen jajjabaa Qur'aanaa fi hadiisaa mi? Utubaa tokkichaa kanarratti nama duulu gartee nuu jaaran. Attanwiir. Ee namni beeku ni beeka jechuudha. Akka hadiisa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam jibbu namni. Hadiisa bakka gartee yoo namni dhageeffate namni wallaalaan takkaa'u gartee namni diin isaatirraa humaa hin beekne aqiidaa yoo bakka san dhageeffate ni rifataa'u. Hadiisni isaan walitti guuratan bakka wallaalaan irraa rifatu gartee yoo gad teessistee hubachiistee fadha malee. Naannoo bootaan bootaa sensitiiva. Kana wali guuratanii hadiisa ergamaa Rabbii bifa isaa ijatee keessa fokkisan. Akka ati hadiisa ergamaa Rabbii hin fudhanneef. Maaliif ni beektaa? Kana hunda duuba maaltu jira ni beektaa? Ilhaada warri amantii malee deemu sun. Karas ummata oofuudhaaf dirqama hadiisa ergamaa Rabbii kana duuluu qaban. Beekaan ta'e wallaalaan ta'e namni keenyallee gariin an Qur'aana malee hin fudhadhu siin ja'a. Yoo hadiisa hadiisa gartee bakka bakka yoo wallaalaan dhagee rifatuun siin jee bara. Ati rifachaa hin jirtu waan miidiyaa kana gubbat ta'u. Immoo silaa beeku waan irraa rifachuu qabduu miti. Akki isaan himan santus dogongora malee. Akki isaan sitti himaa jiran santuu dogongoraan siin jee. Tanaaf obboleessa kiyyaa obboleettitii. Yoo dandeeyse miidiyaa kana gubbaa keessattuu amrii aqiidaadhaa yoonii fi sirratti wal fakkaate hadaraa ciistee hin bulin. Nama sheekhaa takkaa nama ustaazaa beektu itti bilbiliiti adda baafadhu waan san. Amantii teeti amantii tee keessa shakkitaa? Maa shakkita amantii amantii maaliif namni lafaa keessa shakkisiisa? Abadan hin ta'u jechuun. Haya maal jenne duba shari'aa amantii islaamaa tana keessatti waan qur'aanni hin dubbanne ka hadiisni qofti nu ajajee jiraa jenne fakkeenya tokko qofan godhee beek tokko qofa intalaa fi haboo isii fuudhuu intalaa fi adaadaa waliin hin fuudhina kan hundi ergamaa rabbiiti malee qur'aanaa miti. Qur'aanni ergamaa rabbii jala deemsi hin jee malee. Fidiin siin jee ar naa kijibsiisu kunoo namni tokkollee naa kijibsiisu. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuha alladhiina aamanu yaa warreen Rabbitti amantanii tokkichummaa Rabbii dhugoomsitan istajiibuu lillaahi walirrasuuli idhaa da'aakum limaa yuhyiikum. Yaa warra Rabbitti amana tokkichummaa Rabbii dhugoomsina jettan kotta istajiibuu owwaadhaa lillaahi Rabbiif walirrasuuli ergamaa Rabbiitiifis owwaadhaa nuun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haya. Ammas wanni gartee shari'aa amantii Islaamaa keessatti shari'aan ati muslima dhugaa san ta'uudhaaf Qur'aana qofan qabadhu yoo jette wanni hin taaneef waan hin taaneef hin siimu jira bara. Sunnaan hadiisni ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo garii ofumaaf waa qabatee dhufaa jechuudha. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa anzala alayka alkitaaba wal hikmaa. Rabbiin sirratti buuse yaa nabii kiyya Muhammad alkitaaba Qur'aana wal hikma mee ati tafsiiruma feetee banii wal hikmaa tana hadiisi ergamaa Rabbii malee waan biraa godhi mee ar. Wa anzala alayka yaa nabii kiyya Muhammad sirratti buuse Rabbiin alkitaaba Qur'aana wal hikmaa sunnaa ergamaa Rabbii ammallee. Sunnaa bar hikmaan asitti sunnaa baanaa bar. Wa allamaka maa lam takun ta'lam waan hin beeynellee si barsiise yaa ergamaa Rabbii. As-sunnatu al-hikmatu huwa sunna bakka tanattis. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata biraa keessatti qul axiicu Allaha wa axiicu rasuula ja'iin eenyuun nuun ja'a ergamaa Rabbiitu nuun ja'a Rabbiitu ji'iinii ja'an axiicu Allaha Rabbii qaalii godha wa axiicu rasuula ergaa isaatis qaalii godha silaasa ati ergamtoonni wanni ergamuuf maalire ati shorri shorri ergamaa Rabbii maali jiruu tee keessatti Ati muslima ani muslima jettaa? Hayaash ergamaan Rabbii maaliif ergame duuba yoo ati qaalii isaa godhuuf sitti hin ergamin ergamaan Rabbii maaliif ergame ati? Shorri rusula rusultootaa fi ambiyootaa maaliin jee? Akka qaalii isaanii goonee jala deemnuuf jecha isaanii jala akka deemnuuf. Wamaa yanxiqu anil hawaa fadhiirra dhaabbatee wanni dubbatu tokkolleen hin jiru ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Innamaa kaana qawla almu'miniina idhaa du'uu ila Allaahi wa rasuulihi Jechi mu'mintootaa waa hin taane yeroonii fi gartee gama Rabbii fi ergamaa Rabbii qaalii Rabbii fi ergamaa Rabbii furadhaa ja'anii itti lallaban Waa jechi mu'mintootaa hin taane maal malee liyahkuma beynahum gaafa murtiidhaaf Rabbii fi ergamaan Rabbii murtiif isaan barbaade mu'mintoonni deebisaan isaanii waa hin taane. Yoo maal ta'e malee an yaquuluu sami'naa wa axaanaa yoo dhageenye fudhanne qeeballe yoo taate malee mu'minni wanni bira afaan isaanirraa hin baatu. Waman yuxi'i Allaaha wa rasuulahu namni Rabbii fi ergaa isaa immoo qaalii godhe wayakhsha Allaaha wa yattaqih dhuguma sanii Rabbi sodaatee seera Rabbii akkasuma ifirraa eege waan Rabbiin gartee sarara diimaa godhe hundaa fa ulaa'ika humul faa'izuun warri gartee milkaawe warra sanii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kana qofaa miti bar Qur'aanumaan nuun jechu jira. Wamaa aataakumu rasuula fakhuduuhu waan ergamaan Rabbii isiniin wamaa aataakumu rasuulu waan ergaan Rabbii qabatee isinitti dhufeen fakhuduuhu irraa fudhaa. Sa Qur'aanuma kana keessa hin jiru akki kun akki akka akki amma jechaa jiru kun Qur'aanuma kana keessaa mi? Wamaa aataakumur rasuulu waan ergaan Rabbii qabatee itti isinitti dhufe fakhuduuhu furadhaa wamaa nahaakum anhu waan irraa isin dhoorke fantahuu irraa dhoorkamaa. An Qur'aana qofan qabadhaa. Qur'aana siin jechuu jira akka kana. Hin jiru jechuun shari'aan ta'etu siif hin guuttamtu. Siif hin guuttamtu. Hadiisa Bukhaarii tokko keessatti hadiisa kana Ibnu Abbaasu galmeesse Sahiha Bukhaarii keessa dhufe duba. Qaala Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam ergaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam mee hadiisa kana sirriitti obboleessa kiyya yaa obboleettitii sirriitti na dhageeffadhu duba obboleeyyan keetiifis sheer godhi ammumaan tana ergaa tana sheer godhiifiin siin jee Ee waan biraatu sheer gootaami khayriin khayriin isin warra khayriiti warri as dhufe hundi warra khayriiti bara malee warra sharriiti warri sharri bakka biraa jira mee warra yaaboo sheer godhaafi obboleeyyan keessaniif weefin siin jedhe hadiisa kana dhageeffadhu mee sahiha Bukhaarii keessa dhufe an ibn Abbaasin qaala rasuulullah ergaan rabbi alayhi salaatu wasalaam akkana jedhu ergamaan rabbi akkana jedhe la'ana Allahu alwaashimaati rabbiin abaaree jira alwaashimaat sirriin dhagaa alwaashimaat la'ana Allahu alwaashimaat wal musuushimaat isii qaama tumattu qaama tumattu rabbiin ni abaare dhalas ta'e dhiiras ta'e Akkasuma namni qaama namaa tume tumaa ni beektaa migaa lilmeedhaan akkatti gurraachoomsan qaama ofii gariin gartee urgoo gariin gartee fuula kana gariin bakka adda addaa namni of gurraachoomsaa bar lilmeedhaan akkatti namni tumaa tumate akkasuma namni gartee tumeef sun abaaramanii jiranii je wal mutanassimaat wal muta wal muta afwan afwan ee akkasuma wal mutanammisaat akkasuma gartee isiin rifeensa irratti rifeensa qaxxaltu أو كما قال صلى الله عليه وسلم والمتنمصات نعم akkasuma isii gartee rifeensa irratti rifeensa qaxxalattu sunillee abaaramtuudha ta gartee qaxxaltuuf sunilleen abaaramtuudha jee nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hadiisni dheeraadha. Shamara hedduu tokko abaare ergamaan rabbi shamara 10 la'ana Allahu jee abaare ergamaan rabbi isii rifeensa qaxxalattu isii tumaa tumattu isii gartee haarruu dirqitti haarruu bareedinaaf jettee ilkee adda dhiibdu isii gartee wal mutarajjilaat isii dhiira dhiira fakkaattu Uffannaanis, adeemsaanis, qaamaanis dhiira dhiira uffata dhiiraa uffatti ni abaaree jee hadiisni dheeraadha. Fabalagha dhalika imra'atan min bani as min bani ustin. Shuf sirrii na dhagaye. Akkana isii jettee hadiisni kuni gartee intala takka bira gahe duba. Oduun tuni osoo olii gad deemtee hadiisa himtuuti sahaabtittiin takka Intalti warra Asdi taate takka min banii Asdin yuqaalu lahaa Ummu Yacquub ta Ummu Yacquub ja'amtu bira gahe oduun tun duba. Ebaluun takka bar sahaabtittiin ebaluun takka akkana jettee ergamaa Rabbi irraa odeessitii jaaniin. Duba deemaatti dhufte namtittii hadiisa kana hadiisa tana himtu bira dhufteeti isiin Ummu Yacquub ja'amtu tun. Fajaa'at faqaalat lah ni jetteen duba. Innahu balaganii anki Annaki la'anti kayta kayta. Ati gartee ebaluu fi ebaluun abaaramtoota jettee dubbattaa jechuudhan dhagahee dubbiin tee dhugaadhaa jetteen duba. Isiin Ummu Yacquub tana tanaa gaafataa beek. Waqaala duba inni jettee ni deebisteef. Wamaa baalii laa al'an. Hay maaltu naa tahe maaliifin hin abaarree jetteen duba. Man la'ana Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam nama ergamaan Rabbii abaare maaliifin hin abaarre silaa jetteen. Ummu Ya'quubiif deebiste akkamitti hin abaarre ergamaa Rabbiitu abaare tanaafin abaaree jetteen anis. Waman huwa fi kitaabillaahi mee eessumatti haya mee eessumatti kitaaba kam keessatti Akkuma gartee amma hasoo amma jaamu kana gartee mee qur'aana keessatti bakka tamitti isiin gartee tumaa tumatte isiin rifeensa qaxxalatte isiin akkana goote dilli nu abaartu tun yaa miciyoo mee eessatti qur'aana kana keessa laqad qara'tu maa bayna lawhayni jidduu lawhaa lameen jidduu qur'aana xarafarraa hanqa xarafatti dubbisee fixeetiin jiraa jetteen ani. Famaa wajadtu waan agarre fiihi warra abaarame jettu tana qur'aana kana xarafarraa hanqa xarafaa dubbise waan agarree jennaan qaala duba ni jetteen isiin la'in kunti qara'ti yoo dhugaan qaraatu taate qur'aana kana fawajattii jeen dhugumaan agartee jirtaa jetteen duba laa deebisaa dhiiraa yoo dhugumaan akka baantu yoo qur'aana xarafarraa hanqa xarafaa dubbiste ni jiraa jetteen duba hay hin jenne amaa qara'ati isa hin dubbisne jecha rabbii subhaanahu wa ta'ala wamaa aataakumur rasuulu fakhuduuhu waan ergamaan rabbii itti isinitti dhufe qabadhaa jala deema wamaa nahaakum anhu fantahuu aayata kanarra qaraate duba Waan ergamaan Rabbii irraa isin dhoorke irraa dhoorkamaa. Hin qaraane jetteen intalati. Aayata kana hin qaraane jetteen. Duuba ergamaa Rabbi irraa hin sii himu jiraa bara jetteen. Ergamaan Rabbii nuun jee la'ana Allahu alwaashimaat wal musteshimaat isii gartee rifeensa qaxxalattee fi taqaxxalameefis tatumattee fi tatumtees isiin dhiira dhiira fakkaattus Isiin uffannaa keessatti wal mutabarrijaat ni abaaraman jarri kun jetteen ergamaa rabbii duuba ergamaa rabbii jala deemaan je'uu jetteen quraanni hanqara'ee keessatti hin agarre jettu kuni xarafa irraa hanqa xarafa bara akka jetteen qara'atu bayna lawhayni jetteen jidduu gartee lawhaa isaa lameen kana jidduu quraana dubbisee hin agarree jetteen. Yoo dhugumaan akka baantutti ka qaraatu taate ni gartaa jetteen. Aayanni kunuu sii gaha. Ergamaa Rabbi waan itti isin isin dhufe qeebala waan inni irraa isin dhorke irraa dhorkamaa hin jenne jetteen duba. Maal si garsiisa kun duba? Maal si garsiisa? Namni dhufeetuma yoon ifi qur'aana Rabbii keessa hin jiruu siin jee. Hin jiruu jechuu atuu atuu gartee atuu qur'aana jalan deema jetta malee fadhii lubbuu teetii jala deemu jirtu. Fadhii lubbuu teetii jala deemu jirtu ni kijiba namni akkas jiru ni kijiba. Leannahu qur'aanni wanni itti isa ajaju wamaa arsallaa min rasuulin illaa liyuxaaca bi'idhnillaah. Waa ergaa tokkollee hin ergine nuti. Yoo akka inni gartee qaalii godhamuuf ta'e malee. Hay, silaa maali rusultoonni wanni ergamuuf? Wanni ergamaan Rabbii nutti ergamuufuu maaliin siin jee? Akka isa jala deemnuuf jechuudha. Haya. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hidhannoo nuu godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasanaa. Hidhannoon gaarii isiniif taatee jirti. Yoo hidhachuu barbaadan ergamaa Rabbii moodeelli keessan isa isatti hidhadhaa nuun jee. Ati har'a hadiisa ergamaa Rabbiin fudhadhu gizee jette ati nama biraatti hidhachuu jirta jechuu gaafa kana. Hidhannoon tee immoo guutuu hin taatu. Yoo gartee yoo gartee guutumaa guututti amrii ergamaa Rabbii fudhatte garii fudhattee garii yoo nin dhiisa jettellee hin guutamu siif. Hin guutamu. Taam qiyaada taamma yoo deemte jala deemuu guutumatti jala deemte ergamaa Rabbii alayhi salaatu wasalaam. Gaafa kan islaamummaan teetu sii guutamti. Gadhaadha itti yaanaan siin jee bar ganaadha itti yaana. Waan dila gartee sirra qara'anii gartee kijiba sirra qara'anii hadiisa ittiin si jibbisiisan san san hunda hoo takka takkaan akkana finnee laallaa jechuudha. Wanti akka isaan baananii miti. Madaa gartee bakka bakka bakki tun gartee wallaalatti itti wal fakkaatti jedhanii yaadan qofa oli guuraniiti akka ati bifti gartee ati hadiisa ergamaa rabbiitiif qabaattu aboo Wawoo deem boo kun hin ta'u boo kun qur'aana wajjin wal dhaha bar akka ati jettuuf hin jiru hin jiru bakki takka qur'aanaa fi hadiisni bakkitti wali bu'u hin jiru hin jiru jechuudha. Inuu gariin garii fassara. Namni bara akkana jedhu kuni wallaala isaatirraa bar wallaala isaatirraa qur'aana fassaruudhaaf namni tokko qur'aana fassaruudhaaf dura Usuula tafsiiraa qara'uu qaba. Usuulan siin jee hundee tafsiira namni fassaruuf dura xiqqo waan gartee waan dura barachuu qabu. Qur'aana fassaruuf namni wanni inni dura baratu bar fanni usuula tafsiiraati namni qaree ni beeka. Qur'aanni akkami fassarama? Qur'aanni bar ifiif gariin qur'aanaa garii fassara. Qur'aanni gariin garii fassara. Ufumaaf wal fassaraa deema qur'aanni. Garii qur'aanaa immoo hadiisaaf fassaraa bar. Siin galuu bara akkanumatti yoon jalan deema jette hin ta'u. Waa garii hadiisuma qofa keessa jiraa'u. Alqur'aanu bilqur'aan. Alqur'aanu bilhadiis. Akkana fassarama. Fassarri fassarri fassarriin teetis guutuu hin taatu. Shari'ammaan teetu guutuu siif hin taatu. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fa'in tanaaza'tum fi shay'in. Yoo waan tokko keessatti wal dhabdan farudduuhu ilallaahi warrasuul deebisaa gama karam deebisaa jee sa jechi kun jechuma rabbiitii miyaa obboleessoo fa in tanaaza'tum yoo wal dhabdan fi shay'in waan tokko keessatti farudduuhu deebisaa karam yaa rabbi ilallaah gama rabbii deebisaa silaa akkanuma jee usellee ee Ilallah jee usuu hin danda'u Rabbiin ilallaahi warrasuul gama Rabbii fi ergamaa Rabbitti deebisaa. Isaantu hukumii isinii godha. Isaantu murtii isin jidduu laalaa jechuudha. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam alaa dhagaya Innii uutiitu alqur'aana wa mithlahu ma'ah Qur'aanan kennamee dhufe an ragaaf gartee yoo gartee ergama ergama kiyya guututti yoo gartee qeebaluu barbaaddan innamaa alaa dhagayaa na dhagayaa jaa warra ergamaa rabbii alaa dhagayaa innii uutiitu kannameetiin jira alqur'aana qur'aana kanname wa mithlahu ma'ahu fakkaataa isaatis waliinin kennamee mee ati maal jechuudha fakkaataan Hadiisa jechuu. Tanaaf Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti gaafa dhaammannaa umrii isaa gama boodaa maal nuun jee nu dhaame Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam taraktu fiikum isin keessa lakkiseetiin jira maa in tamassaktum bihi lan tadilluu ba'dii gartee wahin isin keessa dhiisee deeme yaa ummata kiyya.